Ashama kam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ani jira galata rabbi. YouTubein hawwi show jaa agartanii jirtanii warreen agarra YouTubein ishee hawwi show jaa deemaa jajjabeessa Saidoo YouTube akka kennee fi himanii jiran har'a viidiyoo Saidoon kaleessa hojjetee ture anarraan hojjenne beekaatuma hiisee har'a garuu wayita karraa hojjetu na dirqamsiisee waa lamarraa hojjechuu dhufe. Tokko Sumayyaadha. Sumayyaan akkuma agartanii ijji mucayyoo akkana ilaala jettee Saidoon akkana jira. Inaanchi bal'aa na'uu jettee hawwi maafi bal'aa yaa Sumayyaa hawwi كويس إنها كويس بس إنها تشوف شوي كذا على جنب هذا حركات الكشكة يعني زي الدلع. طيب هذا يا سمية مثلا أي واحد أنا يسوي كذا كذا يعني هذه الدلع. طيب شفتي اليوم إن هوي كيف كويس يا سمية هذه سمية كلام إن هوي ما في كويس شوف كذا كذا على جنب بس كلام يعني هذا أي واحد زوجها يجيب عليها مرة تسوي كذا يعني سمية مقهرتها يا سمية بس إنها زين إن هوي زين والله إنها زين كويس بس أنت تكلام إنها ما في كويس إنها شوف كذا إنها Saidoo منا هي تشوف كاميرا منا ولا منا أنت كلام كذا يا سمية الله يسامحك. أوكي سمية وقالوا بتشوفي beekaa faaramaatti dabale isaasni amma hordoftoonni kiyya haannaa Sumayyaan eessatti dhaggeeffattii afaan kanaa odeeffachuu dandeessan hin beekamu bar tokko yoo guddadhe ijoollee yuutuubiin kee yoo guddate ijoolleen ishee ilaaluu dandeessi dhiisa akkaataatti isheen har'a hawwii cabsitee fi akkaataatti isheen haamila ishee buuste baay'ee nama ajaa'iba dhugaa dubbachuu fi akka malee tuffatte baqa akka hin jiraamire baqa jechuun akka malee tuffatte jirti hawwii kana akka akhlaaqdumti isheeyyuu akka isheef hin taanee fi inumaayyuu dubartii badduu akka isheen taate yaaltu qarqara ishee baay'atte waa'ee duraa haasofte ani dhugaa dubbachuu fi hawwii kana kaleessa viidiyoo isaanii ilaalee ture hin ariifatti xiqqoo ariifatti amma har'a Saidootiin qabdee maal jettee akka dhugaa jaalattu natti himii jettee jennaan ani fixee jira kasi jaaladhu ani fixee jira si jaaladha ati garuu akkam akkana jaalattuu fi dhugumatti akkana jaalattu ifaa naaf baasii jennaan Saidoon keessan si jaalachuuf deemaa jira jedhe ani si jaalachuuf deemaa jira kana jechuun hin jaalannee jechuudha ammallee ganaa itti yaadee naataati moonan ani yoo dhugaa isinitti hime dhuguma isinitti hima yoo dhugaan feetan malee dhugaa isinitti hime hawwiin Saidoof hin taatu ani hin beekasuma achi nama Saidoof ta'u hawwiin bareedduudha miidhagduudha garuu Saidoof hin taatu bakka waan feetan jechuu dandeessan amma isin hundi keessan maashaallah ittani garuu no Saidoof hin taatu ayyuu fi hawwiin tokko yaadni isaanii isinii galee isaan lamaan tokko jechuudha. Nama aarii qabuu fi nama jireenya isaa diigee gubata meeqa qabu nama akkasii miti ka ta'uufi isinii galee hawwiin jaaluma murree maa kaleessa viidiyoo irraa hojjechuu dhiisee beektani akka isheen Saidoof hin taane beekee dhiisee jechuudha. Isinii galee Saidoof hin taatu walumaa galatti hawwiin Saidoof hin taatu jechuudha garuu isheen jaalachuu dandeessi itti maraachuu dandeessi waan barbaadde jechuu dandeessi garuu nama Saidoof ta'u miti gaafa akkasiin hin jiru hojjettiin kun fokkistee yookaas immoo Saidootti gadi taateef miti dhugaa dubbachuuf wanti ishee irraa hir'ate hin jiru baay'ee bareeddi bakka waan hundumaan guutuudha xiqqoo qalbii hafti xiqqoo ariifatti. Kana gaafa isiniin jedhu nama ganaa qeerroo tokko jedhee ishee fuudhu yoo ta'e malee nama gubata akka Saidoof namni ta'u hin taatu hawwiin hin taatu waan feetan jechuu dandeessan isin garuu isheen hin taatuufi ani beeka ka haadha manaa dubartii mana keessaaf taatuu fi dubartii hin taane hin beeka asuma achi beeka ani bar dhugaa rabbii isiniin jedha amma Saidoo intala kana soo fuudhee ba'aa ofitti fuudhe kana naa bitii sana naa bitii kana naa godhi sana naa godhi achi nageessi as nageessi na koorsisi yoo jette ta'e malee jireenyaaf hin taatu hawwiin Saidoof hin taatu nama biraaf ta'uu dandeessi garuu Saidoof hin taatu isinii galee Saidoof namni ta'u nama akkasii miti jechuudha. Isheen irra garuu viidiyoo ishee keessatti haga Saidoo harkistuuf itti geesse otoo ta'e reefu Saidoo jaalattee reefu walitti dhufanii akkana ta'uun qabdu turte isinii galee viidiyoo ishee irra namoonni agartanii itti jirtan yoo agartee yuutuubiin ishee hawwii ishee hojii adeemaa ilaala akkana ta'uun na jaalattaare akkasii aare ani xumuree jira bar
osoo ta'e dhiiratu ani xumuree jira akka mi'aanatti heerumtaalee na jaalattaalee jee dhiiratu xumura malee dubartii miti kan akka jiru. Garuu galagashoon miilli mataa hooqa akkuma jedhan hawwiin keessan jalqabu fooricuu jalqabde akka farsoo buqurii umni ishee immoo akka haraqee haa ta'uuf immoo maal gochuuf fuudha Sayidoon. Never ever hin taatu Sayidoof. Sayidoon gaafa intala kana fuudhe hima maraati raawwate bakka hin taatu. Dhugaa rabbi hin taatuufi. Sayidoof hin taatu jechuudha. Maaliif dubartiin tokko ani xumuree jira ani qophii fixeera bakka yoomi aree akkami aree Sayidoo koomaa itti dabalte yoomittuu. Unguttuu bullee inni kaayyoomii jettee intalli gurbaatu fuudhee galee ungachuu jalqabe. Unguu jalqabe dhiisuu dide. Unguutti bullee inni kaayyoomii jette isa gaafatte. Isa kaan immoo sinuu beektu. Garuu isheen kuni osoo uma isa kaaniyyuu waa'ima waa tokkoyyuu hin fixiin eejeka koo Sayidoo koo eejeka si jaaladha jeeka. Dee maa inni akkasiin. Okay. Bakka tokkotti Sayidoon maal jedhee maaloo kiyya haati koo naa eebbistee kanaaf inni dubartiin na jaalatti jedha. Achitti baay'ee kofalte isheen. Itti baay'ee kofalte. Maaliif jechi fayyadama Sayidoo sun ta'eeraafi jechuudha. Osoo ta'ee reefu Sayidoo walitti dhufti waan ta'eef osuma Sayidoon meeshaa kiyya haa kootu naa eebbisee otoo Sayidoon jedhu qaanfachuu qabdi ture. Qaanfattee shaarbii uffattu sana akkana jettee ciniinteetuma caal jechuu qabdi turte jechuudha. Isheen kuni garuu manatti himi eessa keessi eebbiste maal jettee si eebbiste وشو هذا البنت والله هذا ما يزوج سيدو وقابي سيدو كلام فود وبيتنا نندرا كذا لما سيدو انتاتو غربا كانو ينترزا Dhugaa rabbiin talagaa gurbaa qannoo iyyaasatti heerumsiisa maaliif qannoo sun kun dhiira qabbanaa ho'isti. Qannoo sun xiqqoo qabbanaa waan ta'eef nama akkasii fayyiftaati geessa asitti heerumsiisa malee Sayidoo hin taatu. Dhugaa rabbiin itti ni galee Sayidoo hin taatu. Sayidoon nama kanaa booda jireenya tasgabbaa jiraachuu barbaadu. Nama isaaf yaaduu nama maalummaa Sayidoo beeku nama Sayidoon maal keessa akka darbe beeku barbaada malee meeshaa kiyya haati koo naa eebbiste naa addunyaa kana meenatti hagani dubbatu ariifatte meenatti hin ta'u. Har'allee waammattee yuutuubii chaanalii mataa ishee irratti waamtee Sayidootiin akka na jaalattu ifa baasii natti himi. An xumureera waan ta'eef ati natti himi. Sayidoon hin qaanfate bar. Kaameraa fuulduratti sitti himaa noo hordoftoota fuulduratti natti himi. Gurratti sitti hima lakki akka biyyi aga'utti natti himi. Kana maal ammuma ija keessa baafatte booda immoo maal keessa haa baafattuuf congratulations Sayidoo jettani qoyin qaanfattani warri congratulachaa oltan kales. Hin qaanfattani. Dhugaa rabbi uffata Sayidoo irraa baastee haa gurgurtuuf moo maal akka gootuufi congratulachaa jettani. Maal taatani qoy. Isinumti warri Sayidoo maashaallah baga gammaddeettan sammuun keessa likkii jira. Dhugumaan talli kun Sayidoof taati. Sayidoof akka isheen taatu wanti jettanii isinii maqaa sirriimatti murteessaniitu koongiraa itti ammoo waan nama silkiin keessan kaafii gaa qabu koongiraa habaaboo waan qabuuf itti argitan dhugaa rabbi. Yeroo tokko nama ajaa'ibdani warri koomentii kunis nama isaaf ta'u adda baasa koomentii jalatti barreessaafi namni kun siin taatu hin ariifatti. Yoo isin akka ta'in illee koomentii waan dubbisuuf nama sanarraa deebi'uu danda'a jechuudha. Dhugaa rabbi. Dubartii sii taatu immoo asii achi beekta qilleensa irratti dhugaa rabbi haasoo ishee irratti hin beekamti dubartiin jireenyaaf taatu bakka. Kanaaf isheen kun hin taatu waan irraa hir'ate hin jiru xiqquma ariifattee kanumaaf Sayidoof hin taatu. Lammaffaa immoo yeroo Sayidoon haati kiyya meeshaa kiyya naa eebbiste jee baay'ee kolfite kolfuun qabdu turte waan kanaa Sayidootti yeroo har'a immoo qabdee himuu qabde akka na jaalattu hin ta'u. Kunis hin ta'u. Kuna jechuun ariifattu jechuudha hin ta'u. Hin taatu Sayidoof walumaa galatti isheen kun hin taatu. Garuu isheen ija bal'aan kun immoo ijji ishee bal'aadha ka jette kijibdi isheen kun kijiba. Isheen bal'aan ija gar tokkotti qabdee fite kun hin sobdi isheen. Isheen kijibaaf yookaas immoo haamilee mucaa sanaa buusuuf malee mucaan sun baay'ee bareedduu ijji ishee illee bal'aa miti. Dhugaa rabbi kun soba sumayyaati. Haamilee cabsuudha dhugaa rabbi. Kanas dhugaa jettanii fudhatina.